Galgalaa ganama asirraa ajandaa na godhatanii afaan banaa. Karkarroon hundi haadha ishiitii haa himtu. Booyyee. Booyyee arba gurraan xil balaadha. Gurraan xil. Ish. Ummata bakka qabatan hin qabne. Racoo garaa gugurdaa. Ayyoo gushuu wal geesse. Asii galgalaa ganama asumarraa haasaa. Likiskis. Lifcaacaa. Ragaxaa taate dhukkee irraa haasaa. Warra balqaaba. Garaa kan keessa dhiitii kararraa isin meesee TikTokii kanarraa badanii. Warra balqaaba. Kana booda tuqame taanaan na tuttuuxanii taanaan, wallaahi wabillaahi, anaatu du'a takka, anaatu du'a takka, isintu du'a na tuqaan. Yoo nan kanarraa isin hin meesine agartanii. An laal, TikTokii naagee jira, shaqqaladhee jiraani. Khalaas, naagee shaqqaladhee, waa tokko maafii faayidaa. فلوس ما في فايدة، فلوس في بولولا زيادة بس. Fuluusii wanni inni sitti argu, wanni inni siif dabalu yoo jiraate, maallaqni fi bolola ziyaada, bolola ziyaadaa sitti godha malee, anfariina si gadhiisa malee, waa tokko aqimii yellam sitti ziyaadaa sitti dabala. Ziyaadaa ani TikTokii kanarra eefan dhufee akka meeqa shaqqalee namuuni hin beektan. Isin meeqa akka shaqqalee levelii kiyyas ni argitaniin. Levelii 32 seenuudhaafu leenca 46, saniin achitti leenca sagaloo gurra keessan leenca 50 wal ol jechuu isin galee. Leenci 50ni jechuun leenci tokkichi $330, 340. Kanaafuu akkana yoo mee waliin lakkaa, let's go, yallaa. Waan inni levelii kanatti baase lakkaa'ame mama. Waan inni levelii kanatti baase leenca 52. Okay, leenca 46, 46 irra leenca sagal, 46 fi sagal meeqa? 46 fi sagal, 46 fi sagal meeqa? 46 fi sagal meeqa? Yaa rabbi kiyya, sammuun tiyya bar dalaguu diddee, kinniin tokko fudhatumatti hin jira. Maal ta'e? Yaa rabbi kiyya, 55, leenca 55. Hayee, leenca 55 meeqan lakkoottanii? $340n lakkaa. 340, 340, let's go. Lubbuu lakkaa, let's go. Nama dura naa lakkaa'e badhaasa narraa qabaan. Dhageessanii, dhageessanii, namni dura naa lakkaa'ee lakkoofsa 55 baay'isuu 340, let's go. Qarshii meeqa akka ta'u, doolaara meeqa akka ta'u. Saniin achitti kan nan baases $79,000. Mee an eessa akkoo kiyyaatiin geesse? Warra balqaabaa mataa shaqshaqna jaabar giseen kana maalaale. Wallaahi laazim, amma nan jaaranne. Eessa dhaqee? Amma nan jaaranne. Amma nan qabu. Biyyatti Finfinneetti mana hin jaaranne. Adaamatti mana hin jaaranne. Kaayirootti, Kaayiroo keessaa waa takka hin qabu. Ilmoo hin qabu. Ilmii hin qabu. Jaarsa hin qabu. Ha? Jaarsa hin qabu. Ilmii hin qabu. Ilmoo hin qabu. Ha? Haadhaaf abbaa kiyya bira hin jiru. Jireenyi nan jiraadhu kophaa kiyya hin jiraadhe, namarraa fagaadhe, namarraa hin fageesse. Aslan takka faratti fagaachanii jiraachuun bareeda. Fakkaatanii jiraachuurra fagaatanii jiraachuurra filatadheetiin kan jiraadhu nan. Sini galee, kan kophaa kiyya jiraadhu, kan nama hundarraa fagaadhee kophaa jiruuf, fakkaadhee jiraachuurra fagaadhee jiraachuu wayya. Gaafa namatti hirkattee nama irratti achi jettee jiraatte, gaafa namni sun si jalaa mucucaate lafatti kufta, lafatti haftaan. Akka malee si dhagaamaan saniifin kophaa kiyya jiraachuu jira. Yeroo mana kiyya keessa namarraa achi ba'ee jechuu, yoo nama wajji galuu wajji walolee, gaafa kaan adda ba'ee kophaa jiraachuu hin danda'u. Amma garuu ilmoo takkaa wajjin malee kophaa kiyya mana kiyya keessa jiraadhaan dalagadhu, shaqqaladhu, shaqqaluu baadhu, TikTokii gubbarra caljee nagaa fayyaa TikTokii kiyya taphadhee quufee caljee hirriiba kiyya rafee, hirriiba kiyya bareedaa lafaa kee kara liveii kiyyaa deemadhaan. Yoo namarratti hirkattee hoo, hiriyaan gantuudha. Takka faratti hiriyaa dhalaafaa yoo tasirraa fagoo jiraatte, anama hiriyaa nama hiriyaa jee qabu nama tokko qaba. Takkittiin sun lubbuudha. Lubbuu jechuun Keeniyaa jechuudha. Keeniyaan as jala jirti, topii gubbarra teessu tana, bareedduu tiyya dhugaa. Wallaahi. Nama waa itti himadhu, nama yeroon boo'uu, cinqamuu takkaa himadhee hin beeku, takkaa cinqamee hin beeku. Gizeen cinqame maa boochattee taa cinqamtee live irraa baatu ishiidha. Yeroo nan cinqamu tanarra beetu isin yaada, narra beeti. Ishii takkittiin qabaa, takkittii tana egaa Rabbiin umrii naaf haa dheeressu. Rabbiin nama wajjin umrii dheeratu Rabbi nu haa godhu. Saniin achitti immoo diyaaspooraa keessa takkittiin qabaa, takkittiin sunis Rabbi umrii naaf haa dheeressu, bakka jirtutti nagaa itti naaf haa ta'u. Hedduun jaaladhaani, hedduun kabajaanii, respectiin qabaa fi Rabbi nagaa itti naaf haa ta'u. Lubbuu tiyyaatilleen umrii naaf dheeradhuun siin jaa. Saniin achitti dhalaa Kaayiroo faa keessatti itti dhalootte taanan miqanyaa, sharranyaa, zaranyaa, farriftuu, daaraa, daakuu si gooti. Hinaaftuu, hinaaftuu shira meeqa xaxan, shira meeqa xaxan. Wayyee jeettii koo mangistii, welcome qaalii. Anaa dhufu nooriliin. Yaa bolal hinaaftuu shira meeqa xaxxu. Wallaahi wabillaahi alkariim, ani gaafa meeqa isaa fidanini ija kiyya kanaan waan namni narra xaxu argeen, ija kiyya kanaan. Bilbila jechuu, bilbila namallee tuquun haraama, tuqeetis beekaa, bilbila namaati haraama. San booda garuu waa hedduun argee adda hubadhe. Yeroo namni asii dhufee giiftii push naa godhu, sukkarri kun 100 dhaqe kaa, sukkaruun tanasaa ittuma ol kaagaa tanasi. Inshaallah suullal TikTokii kana gubbarratti game taphannaan akka duraanitti tap tap jettee push godhaa jennaan, ammallee viraliin mana kiyyaa gabbuudhaaf yoomillee tap tap godhaa. Ijoolleen qimamii mana madaamii tap tap godhaa. Diyaasbooralleen namni guyyaa takka ilillii naaf kennite anaaf biratti mangistiidha. Irrallee borullee anaaf biratti qaaliidha, qaalii. Noorilliin gizee hunda mataa kiyya gubbarra jirta. Ilillii takka maaliif naan kennin? Flowerii tokko, ilillii takka. Jazaa na biraa qabda, jazaa galata na biraa qabdaan. Si galee, ani qotadhee si biraan kaanne waan ta'eef, danfa kiyya waan hin ta'iniif, danfa keeti daleeydee fitte, maallaqa keeti na gammachiisuuf jetta, maallaqa doolaara baaftee giiftii ittiin naa kennita malee maallaqa akka gootu dhabdeetii miti. Waan takka ittiin gad dhaabbatuu dandeessa, biyya keessatti mana tokko ittiin jaaratuu dandeessaan, bu'aa waan tokko irratti idaattee dabalattee godhatuu dandeessaan. Si galee, ummaa kan teetii sarraatanyaa daleessisuu ni dandeessaan. Ana gammachiisuuf, lubbuu tiyya gammachiisuuf jetteetiti doolaara baaftee naa kennitaan. Thank you so much, big respect and the big love. Hedduu si jaaladha, hedduu si kabaja. Diyaaspoora dhiiraaf dhalaa hedduutti jechuun namni flowerii tokko naa kennite. Namni jazaa galata namaan beekne jazaa rabbillee hin beeku. Isin galee, namni galata hin qabne umurii isatti rabbillee galata hin kennuuf. Rabbillee, rabbi birallee jibbamaa, abaaramaa, farrisaadha namni jazaa namaan beekne, namni galata namaan beekne maallaqa keenyaa miti waan ta'eef. Ni turte nurraa. Duraan illee numan dubbadha, wallaahi laaziim tumsa, wallaahi duraan illee numan dubbadha, duraan illee numan dubbadha. Sini galee, ani galata na biraa qabdaniin, wallaahi laaziim diyaaspooraan akkasanii namni deemtee, namni ammaan tan ammoo teessee ajandaa na godhattee, micoonni dhukkuba, micoo akkana taate, akkas taate, akkana taate jettanii narraa haasottan. Ani nan dhukkubu, alhamdulillahi rabbil alamiin, fayyaan qabaa, galata rabbii, rabbi galanni haa ga'u. Hagan duraan min zamaan jechuu cuggaarraan dhukkubsadha jee nyaata dhiisee, ruuzaa fi marqaa dongorree shuummoo bakulee faa nyaadhullee dhiiseetiin jira. Soomana barana alhamdulillahi rabbil alamiin nagayanii soomanii. Nagayaan suugoo bareedduu nyaadhee, barbareedhaan jechuu, barbaree biyyaa jechuu. Kan hin barbaree amata 3f hin tuqin barbareedhaan nyaadhee, zayitii nyaadhee, sambuusaan hin nyaatin nyaadhee, waa hunda alhamdulillahi rabbil alamiin, rabbi galanni haa ga'u. Mana hedduu deebi'an. Mana haakimaa kan hin dhaqin hin qabu. Wallaalamtee dhibdeen tiyya. Yaattaa rifeensa kiyya hunda narraa dhumee. Sini galee. Walaa rifeensi kiyya ammaan tan dhadheeratee hagana naagee hanga sii kana jechuu. Sini galee. Amma keessa keessaa jechuun bakka kanaan asiin bakka sadiin asiin fuudhamee, asiin fuudhamee irra akka rafeen hirriibaa ka'ee irra dhabe. Wallaahi alhamdulillahi rabbil alamiin, du'aa manatti godhanii. Fayya. Sini galee, aduu guyyaa sanii takkaa dhukkubsadhee hin beeku. Ammaa miti jechuu barbaadeeti. Walumaa galatti immoo kan hoqqina kiyyaa yoo barbaaddan, fedhinnaa kiyyan hoqqatu jiran, jaaladhee galgalaa ganama jimaala qacqac godhee galgala ganama hin rafu. Saana rafu, zuuriin rafaa, amma sa'a kana booda zuuriin rafa. Gizeen zuurii rafee galgala makriiba fi ishaayii idduu hirribaa kaan. Hin galee? Saniifuu fayyan qabaa, galata Rabbii. Jimaadha yoo baqallatuu barbaaddan hanga borcee garaa tuulladhee deemuu hin danda'u beektaa. Argitanii? Argitanii? Waa takka maafii borcee. Dhiirri dhalaa borcee qabdu hin jaalatu. Kuntaala akkam godha? Yoo madda baasa borcee fi qaama ishiidhaa kan wali baqe kana. Hii! Dhiirti teenya, dhiira teenya. Laal, ruuza nyaadhu, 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 nyaadhuti rafi, hirriibaa ka'i, taanaka waslaa dhume, yaa bada waslaa dhume. Ijoolleen teenya shamarranii, please natti naarinaa, isinin gorsa, gorsa kiyya fudhadhaa. Ruuza nyaattanii hin rafinaa. Yoo ruuza nyaattanii raftan, galgala mana madaamii jirtaniimi, guyyaa kana lal afaan lafa sin bu'ini. Eefa ganama kaate haga ilaa makriibaatti numa nyaadhu. Haga makriibatti afaan lafa sin bu'in, numa nyaadhu ati. Yoo inuma argatte afaan lafa sin bu'in haga makriibatti. Garuu immoo ishaayii azaanan taanan salaattee, ishaayii kan kee ishaayii booda kara hirriibaati taanaan salaxaa kan kee ciradhuutii, khiyaari fi timaantima walitti ciriititii kabuucha wajji xuuxxoo leeymuna itti godhadhu, gixxim godhiititi hirriiba kan kee dib jedhi. Hagasitti ni raftaa, atuu rafuuf deemtaa, wanni si keessaa nyaataan jirtu. Wanni garaa zuf godhattee ruuza nyaattee gixxim jettee nyaftaatee garaa kan kee gubbarratti baaftee xiillottee ciiftuuf hin jirtu. Si galee? Booda immoo jaarsi kan kee deemee sirratti fuudhaan tana borcee ishiitii fi daabboo ishee edda qabu sana. Borcee ishiitii fi daabboo ishee edda qabuu dadhabee, tana kuntaala balaadhaa akkamiin godha, tana makiina naa kaasuu dhufee jee si biraa deema. Wallaahi laaziim. Si biraa deema. Eenyullee taanaan namni dhalaa borcee qabdu jaalatu inuma hin jiru. Wallaahi laaziim hin jiru. Warabbal kaabaa namni jaalatu hin jiru. Namuu usneetuma ustaniituma garaa keessan tuulattanii deemtan malee. Isin galee? Ana ammoo kayeetiin isin garsiisa. Qaama kiyya jechuudha. Wallaahi laaziim. Ismaartii moodelistii Oromootiin fakkaadha. Innaan ta'e guyyaan suuqa keessaan akkanatti labbaa deemee, as deemee achi deemee waa bitatu dha deemu, haye moodelistii Oromoo nama naan jiru jira akka. Wallaahi laaziim moodelistii taate akkam naan jaani bara. An duraan illee borcee wanni natti baasee ture natti illee hin baane, natti bahuudhaaf yani yaalii gootee akkasitti xiqqashoo wayyaa'ee ture, gabbadhee jechuudha. Ruuza adii cuggaarraa qabdaa, ruuza adii nyaadhu naan jaaniititi. Kan hin cuggaarraa hin qabne ruuza adii na nyaachisanii, galgalaa ganama ruuza adii fi aanan dheedhii, wanti aanan danfifaminni, aanan dheedhii kana qabbanaayaa tallaajaa, hogguu cuggaarra sitti kee gixxim godhi naan jaan. Hogguu cuggaarra sitti kee gixxim godhi, aaniin tiyyaan gisee gaa oowwuun ganna godhe eegale, garaa kana bobeessuu eegale, aanan qabbanaa kana galaw galaw, aanan kaartoona kana giseen fide gizuma takkatti lim godhe. Innaan ta'e gabbadhee gabbadhee gabbadheetiin mormi kiyya hundi wal keessa na deddeebi'ee akkana ta'e laa. Ha? Akka nama dhalee ulma leencaa taa'ee jechuudha. Jaarsii diyaaspooraa. Akkasanii borcee ofirraa eegaa. Hinaaffaas dhiisaa. Akkam borcee hin qabne gaa lafaa keessa hin garsiisin. Tumsaa biyyee nyaataa, lubbuu tumsaa dhorki. Biyyee nyaataa, tumsaa dhorki. Tumsaa. Ani borcee hin qabu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi galanni haa ga'u. Wallaahi. Isin immoo uummanni hinaaftuun haaji googara ol geesse jechuudha. Mee namni na jaalattu onnee tiyya barreessi. Let's go. Namni na jaalattu onnee tiyya barreessi. Please. Let's go. Let's go. Lubbuu beekaa fincaanii haa barreessu, is okay. Tumsaan bara. Atii fi tumsaa baraan akkuma tokkotti isin jaaladha wallaahi. Maali jee, yeroo ani kophaa taa'u dhufee nama naa fiduudhaaf yaalii godhaa. Yeroo ani cinqamee, my brother koo, welcome Faazoo. Yeroo ani cinqamee dhufee commentii naa barreessee, firii doktor minaamin jee commentii barreessaa. Bakka wallaahi reefuun tanaa'uu dhufee guestii seenee, ani immoo inni akka hin dhufneen hin beeka waan ta'eef sa'a san rafee jira sa'a tan amma jechuu si galee. Tumsaa jechuun wallaahi I love you so much, my brother koo. Thank you so much sin jaa. Wallaahi wabillaahi alkariim. Biraazariin kiyya tokkos kana inoo. Faazoo koo. Yaa faazoo koo. Yaa faazoo koo, har'aa fi kaleessaati hin dhufne. Gadheen na daffartee, na daffartee, na qaxaqqattee, na qaxaqqattee. Yooni fi mana Reedii Aadam dhaqe, mana Reedii Aadam keessatti namni hundi flower takkanatti kan hin jiru. Namni na guddisu hin jiru. Namni lillii takkanatti kan hin jiru. Ani biran qabu. Namni hundi achitti. Ati yoomuma sii dabarti? Reefuun tana ammaan tana namni wayii 2000 naa kannee jechuu achitti. Sii dabarte gaa. Arruma sii dabarte gaa, ni qaamna qaanfachiisanii, faazoo koo, wallaahi laazii. Ati bakka akkasii san hin dhuftu, ganaa kootu. Amma achitti leenca fidiinarra baasee ayaa. Dhageesse, mana Reedii keessatti sii jechuu namni naan itti dhaammadu laal, sii Faazoo FM dhageeffadhu, Maafuus, isin sadeen jechuu wal mari'attanii bakka akka taatan taatanii geema mana Reedii Aadam akka ganama geema baayilamaa taphatutti na tapsiisuu qabdan. Akka nama geema baayilamaa taphatutti. Wallaahi laazim achitti target 300,000 400,000 goosisee godhi jeenii achitti cufee itti agarsiisuun qaba. Akkan nama qabu, akkan family qabu. Ani immoo tapha normal jeetuma nuseetuma dhaqeetuma gaanii jira, mi familydhaa wajji taphadhaan. Achitti immoo namuu achi fidanii achitti narra deemanii asuu firan qabdu, garuu fira akkan qabu namuutu ni beekaan. An fira qabaadhu malee as gaa. Hinoo tumsaadha namni achitti gift naa kennu dhufee. Miskiina, yeroo account fedheen dhufellee account qabuun waan qabu naa kennee akkasitti aayizoo jeena jajjabeessee na biraa deemaan. Si galee? Aboo bar gaafan gaafa warra carcarsan, aboo shaadaa qabadhu amma kara carcaritti lubbuu akkam jetta, shaadaan qabadha. Lubbuu shaadaan qabadha, akkam jetta, shaadaan qabadha. Qabadhu, let's go. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaahi wa billaahi hin qabadhu, warabbal kaabaa. Wallaahi, I am Harargee first. I love you so much, Harargee first. Reedii Adam, mana kan keetitti jechuun, wallaahi Reedii, yoo ni finan target 300,000 400,000 naa keessee yoo na hin cufne, ani haati tiyya ganaa innaateen ganaa deebitee na dhalte, okay? Ganaa faazoo koo, thank you so much. Gallery keessa hari akkattee akkasitti hari ganaadhaan deebi'ee jechuu dhaladhuudhaaf ta'a yoonan target mana keetii hin cufne jechuu, inshaallah yoo rabbi jee. Way gadheen na daffartee bar, wallaahi laazim, wallaahi na daffartee bar. Way asuu ciista, asuu ciista, asuu ciista. Ha, Reediyati, qoy, ammana kan keettee cufuu baadheenoo faazoon as gubbara jira, argiteemi? Nama ani geema na qabsiisan jee itti himadhee akkasitti yoo naan siin dhufne na arguuf teessan. Ayaa, akka nama geema baay'ilamaa taphatutti. Innaante nama waan isaa si kannu kenniif. Nama si jaalatu jaaladhu. Nama si jibbu jibbi. Nama si tuffatu tuffadhu. Wal qixaa wal fixa. Isin galee? An jechuun queenidha bar. I am queen. Queen of Cairo dha bar. Wallaahi. Yoomillee taanaan mataa kiyya gadi hin qabadhu. Yoomillee taanaan. Qaqqabaa namaa ol qabaa rabbii haa taatu dubbii. Qaqqabaa namaa ol qabaa rabbii haa taatu dubbii. Gizee takka heerumte jaanii TikTokii kanarraa na raggatan, gizee takka ilmoo qabdi jaan ilmi isaan haa godhuun jiru. Dulloota dhufuun ajaa'iibte jechuun uummata hudduun narbii fixxe. Wallaahi laazii. Uummata narbii qaamaa fixate. Narbii fixe. Jireenya kiyya keessa seenanii akka ifaa Itoophiyaa liblib birbir, liblib birbir, liblib birbir birbir jedhan gisee hunda jechuudha. Akka waan haati isaanii, akka waan ilmoo tiyya, an ilmoo dhalee kiyya beekanii. Sila osoo ilmoo dhalee ijoollee wayi na dhibe, osoo ilmoo qabaadhe ilmoon niimaa akka taate ni beektaniimi. Wallaahi osoo ilmoo dhalee qabaadhe jechuun ilmoo tiyya hin dhoysun. Wallaahi laazim hin dhoysu. Maaliif hin dhoysanan? Maali kana jaalatu booddee tiyya nan beeku? Gizeen isa heerume boodarran ilmoon qaba jee itti himadha. Moo gizeen jaalala keessa miira keessa galchee jaalalaa wajjin qunnee fiixa baaneen ilmoon qaba jee itti hima? Moo gaafan eefan fixadhee waa hundi dhumateen an heerumeetiin beebar jee hima? No. Wanni hundi tanuma duraati gizee hunda wama gizuma duraa sana himi. Hin sobin, karaan sobaan dabran deebiin nama dhibaa. Karaan sobaan dabran deebitu nama dhibaa. Rabbiilleen soba hin jaalatu. Addunyaa kanarratti wanni haga nama sobuudha, namatti kijibuudha, badduudhaan jirtu. Nama sobuu, nama gowwomsuu, haasaa kijibaa namatti haasa'uu, haasaa kijibaa nama sobuu, dubbii oduu sobaatiin nama guutuu wanni hangasirra addunyaa kanarratti jibbamaadhaan jirtu. Sini galee? Jibbamtu wanni tun. Sobni jechuu. Wal sossobaati wal sossobiina. Booddee tantee arguun hortu. Booddee tantee hin beekamuun hortuun. Nama jiru bar namni jiru numa wal argaa bar. Namni jiru wal argaan kan du'ee wal dhaba malee. Sini galee? Anama backgroundii kiyya yoo lubbuun jiraadhe namni na agarre hin jiru. Ana sila backgroundii maaliin qabaa miti, backgroundii kiyya hundi kan hin qabu hundi asumarra jira. Ani waan hin dhooyfadhe tokkollee waan hin dhooyfadhe illee baasanii hundinuu waan tokkoon iciitii dhooysaadhaa tokko hin qabuun tokko tokko galgalaa ganama asumaa afaan banaa ooltan malee akka horii jaamusitti jechuu hudduu lafa haftanii dhoobamtanii akka baaqilaa bonnatti baaqilaa gannatti hudduu keessan lafatti haftanii teessanii asuma arrabsaa ooltan malee I don't care. Asuma asuma mataa akka hin jiretti asuma mataa isin nyaatte. Na jaalannaan onnee tiyya keessa. Na jibbinaan dhukkuba sammuu teetiin sammuu teessan keessa jira. Hullu gizee an dhukkuba sammuu teessaniiti. Gizee hunda dhukkuban isinitti ta'a. Asumaan ilaaltanii gubattan. Inuman jiraattan. Gammadeetuman jiraadha. Jireenyi kiyya hunda gammachuma. Ol qabaman malee gaqqabamuun na bira hin jirtu. Sini galee? Wallaahi laazim inuma gaqqabamuun hin jirtu na bira. Akkasii. Bilaashetti hin laffayinaa. Hin cinqaminaa. Nama Rabbiin ol qabe eenyullee gadi hin qabu waan ta'eef. Guyyaa tokko istii namatti yaadee hin beeku, wallaahi laazim. Wallaahi guyyaa tokko istii namatti yaadee hin beeku. Ani waan hin balleesse balleesse jeetiin hima. Waan hin godhe tokko godhe jeetiin himaan. An dho'isuu hin beeku. Yoo citii waan biraa taate malee, waan kara biraa taate malee, rafii lubbuu faazoon rafi siin jaa hin rafin. Yoo icitii kara biraa taate malee, iciitiin ani wanti ani TikTokii kana gubbarratti haasidummaa namatti yaadu tokkollee nuu hin jiru. Wallaahi laazim. Ay ilma namaa. Yoo dheeratte jalaan baatu. Yoo gabaabbatte jalaan baatu. Yoo furdatte jalaan baatu. Yoo qallatte maa qallatte siin jaa. Yoo furdatte maa furdatte siin jaa. Yaadan qabu tanaaf furdatte siin jaa. Yoo furdatte jechuudha. Yaadan qabdu gaa.